Akkam Khadiir kiyya, wayyaa jettamu, akkam keessa jettame? Go outside. Qilleensa gubbaa jirta. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ana gaammeedha, qilleensa gubbaa jirta. Adeeroo Khadiir Saidii fi adeeroo Dirisa Elamuu wajjin egaa qooda keetiif seenaa keetirraa haasawaa jirra. Sillee dhukkubaa haasolee sitti dheeressuu barbaadu, akkam keessa jettamee, maal dabarfachuu barbaada hawaasa keenya? Ana akkamallee na dhukkubaa jira. Ayyee. Amma hospitaala kaa'anii jiranii. Ani nama sabrii tana galbifanneefi takka saba Oromootiif maaliin godhee malee sabni Oromoo maal naa godhe jee takka gaafadheen beeku. Biyya tiyya maaliin godhee malee biyyi tiyya maal naa goote jee gaafadheen beeku. Garuu nama ta'e namummaa dhabuu is not fair. I'm mixed. Nin jira. Amma walii gallee miti. I'm mixed. I'm mixed. Nin jira. Kanaaf isinis Rabbi isin haa jiraachisu. Waa takka illee Rabbiin ummaatii miti. Galata Rabbi. Qaama kiyya kanaan na dhume. Alhamdulillah. Qaamni uummata Oromoo irratti dhumu uummatuma Oromoo irra hin jira. Gaa uummanni. Kanaaf maraatuu sabaa abbootii biyya hin gaale. Waan guyyaa faayidaa irra miti. Waan takka namni namaa kennu miti. Maraatuu sabaa abbootii keenya irraa laallee hunda keenya. Ammaaf na dhukkuba. Silaa kanaahu miidiyaa kana gubbarratti naan waan. Takka haa ta'u, duuba amman kana eegee ilmi namaa.